Harkaan nuti deemuun qaba. Ati maaliif kana godhanne? Ati maaliif sana godhanne yeroo hunda? Maali akkam gochuudha? Nama kana hojjabsu nama dhukkubu namaan hubattu miti. Buna nu qaditi kursii nu kan wajjin deema. Kaayi bakka kursii nu kan kayti. Sa'aatii lama falakkaa rakko. Isa. Kaayi buna nu dhaa. Kaayi buna nu dhaa kursii nu godhe. Kaayi. Mama sagale gachi. Kaayi kamal taate sa'aatiin deemna. Sa'aatii lama falakkaa sadii ta'uu deema kaayi. Kaayi injee. Kaayi haa. Maal taate san? Deebiftoon uffatanii kan isin nyaanni akka galtaa. Sa'aatii sadii bar. Eega kunu. Kaayi kursii nu godhi. Buna nu godhiti kursii nu kan wajjin deema. Kaayi bakka kursii nu kan kayti yoo barbaade deebii dhafi. Kursi beelofse. Eega sa'aatii sadii. Kuna sa'aatii sadii maal salaatu? Maal barbaadde irraa? Kaayi kursii nu godhin jedhe. Kursi? Eega. Kursi ati qo'ee mukti. Biyya tokko nyaatuma fuutee ooyistee jechuudha. Shaayima buna nuti shaayima gootu yeroo hunda ani koo edema taa'ee absaaraami hirribida kennan qabne ture. Maal godhate? Maal ta'a yoo shaayii danfistee nyaata lafa irraa ooyistee nyaata. Ahaa atiin ciistaa an shaayii danfisee buna godhee akka itti fidee si nyaachisuu nama kun yaadni. Habibi bina nyaachisuun erga hojiitti jira qabaatte yoo shaayii danfifatte kuma deemti yoo. Waan akkasii dhiisi gaati. Yeroo namni kaayi siin jedhe kaayi kursii godhi. Shaayii godhi. Namaa kenni malee ati maaliif kanaan goone ati maaliif sana keessaa keessatti kitaaba kana. Abbo xiqqoo isheen ciisaati rabbi jedhee jechuudha. Ani agabundee bachuu dada hojii. Maama tana jabsaa dhugan kun edu dafeerramne. Maama tana jabsaa agabundee maa? Tun viidiyoo wayiitu baradhu. Wayi. Kaayi boo. Musa dura ofii kiyya waa tokko nan hojjedhan jettu innaa waliin fuudhin. Innaa waliin fuudhin jedhu qixaan tolchaa. Paastaallee nan godhaa shaayillee danfisee irraa beerre erguman gaafa du'e guyyaa lama guyyaa meeqa kanatti kaatee shaayii danfistee san waan lafa ooyifte naa. Mee kaayi boo dubbii nama hadhiisee mee kaayi boo. Wannummaan lama fuudhutti nama galchuu kanaaf. Waan amma mukti ati mana keetii miti yoo mataana jabsee yoo mataana jabsee ofii kaatee. Dubbii nama hankee dubbii nama boo. Dubbii nama hankee bakka. Mana keetii miti yoo kaatee hojjettee naa kennite ofiis nyaatte. Gaaf tokko. An akka hojjete nyaata siif hojjete alguma haratu naa fidachuuf danda'a. Baangaritti ilmoo wayyaa. Jechuun namni keenya nama. Baangaritti ilmoo wayyaa. Nama nu battane. Maal? Maaltu beektaa? Amma dubartiin kabajaa qabdi yoo wallaahi an oo qabaatte yoo kabajaan qabdi hin jenne. Yoo namni takka. Yaakii kabajaan qabdi hin jenne. Namni takka jechuun yoo keessi isaa gammachuu hin qabaanne yoo fayyaan taane ofiyyuu nyaatu namaa kennuu dhiisi. Maal akkam ati yaanii yoo isin barbaachisne nama hojjette kennuun barbaadu miti yaanne. Amma mukti yoo mataatti cabsee ofii keeti nyaadhu yooma jettaan ani immoo mataana cabsaraa dhaqee hojjedhee fidee innaan hojjettee nyaattee. Guyyaa hundi mataatti cabsaa. Wallaahi har'a bichaadha guyyaa takka mataana cabsadhee si dideen beekoon yeroo hundaa yoo tuti irribaan ka'een jechuudha suubii sagalee achuma waan argeessii godhaan jira. Suubii sagalee naa deemee qabaasa. Suubii sagalee naa deemee nan qaba. Kaayi kamana godhachaan si keessa. Kamee kaayi gadhuuti yaa. Maaliin gadaaman sagalee gachisetu hundee gadi deeman ciisiin kai. Sibiraa akka itti rafanii irra bahuufan hin jiru qursii fidi jetta innaan namni sagalee wanti ta'e. Ani sagaleen ani sirriibina qabaata amma rakkoon kee fuula dhiqataa chumaan irra bisirraa bada. Ishi deebii ciisi rakkoon jiru. Deebii ciisi gamaa. Ogummaa mataana jabsaa. Deebii ciisi. Wallahi na rafaadha. Fira rakkoon jiru. Deebii ciisi. Haqee ofii keetii hojjetadhu nyaatu. Hojjetadhu nyaatu. Mana keetii miti. Mana hojjetadhu nyaatu. Waan ta'e hojjetadhu nyaatu ofii keetii. Ati nyaattu? Habibi mataana jabsaadha yoo fedhe nyaadha yoo fedhe nyaadhu. Mana keetii miti deemee hojjetadhu boo. Of yaa rokkoo. Selama nama dalam sana tidak biar apa itu baca kira-kira. Gak macam itu. Selama cik nama kata ya sana mana dia cik bukan mana kado. Habibi. Mana tak saya cik itu beta. Mana nama di kani. Arang galfatu wari osora dabu jeta. Asiti mau gaf mana kau dia damu. Namni yo ukusate arang galpiar gacu kamu. Yo mele. Azami yo kani nyata kan sih kamu. Oji cik sih nak buat. Oji nagi mbak Allah ya nagi ni biji. Gaf mana ukubu. Wata kuda kau dia wara. Oji kalau jelas sama. Kaayi gaama gaazii jira habibi ibidda bobeessitu gaazii irratti nyaata wayifattee shaayii danfifattee yoo deemte yoo
Nama qotichi malee hin deemu jedhamu bara. Yoo naa ittiin nagina. Cinqii nama keenya dadhabe. Cinqii maali mana keetti miti Kan nama danfisi. Bu'aa malee naan Ati jettee maaliif kana hin goone? har'a malee jettee hin beektu tokko itti naas. Harkaan nutti hin deemin kaa. Har'a Ati malee maaliif kana hin godhanne? Ati maaliif sana hin godhanne yeroo hunda? sigira maal ciisa maqaa Maaliif akkam gochuudha? nama nama cabsu nama dhukkubu namaan hubattu miti deemanii bakka biraa qabu. Kan ajaa'ibaati muka ati gudii qabda. Angayyoo ajaa'iba. Atamma yoo xiqqoo ishee qufaan si qabe jechuudha. Bakka itti algaara ciiftutti achitti bishaan si buusee achi taa'ee si nyaachisa miti. Gaafa ni mamma taanaa cabsana dhukkuba jedhe sun hin godhamu kun hin godhamu dhibeen nama uummata akkasitti mul'atu amma qorraan argute mataa cabsaa tokko jedhe lama anida ituun viidiyoo wayiidiitti godhadhu irriba dafee irraanne ati garuu yeroo irraa fitee miti mukti laa nama akka gorsaatiin sitti himu wallaahi billaahi gaaf tokko gaafa mataana cabsu mana keetii miti lubbu ka'ee shaayii dambisi jaalala dabala malee jibban dabalu shaayii dambisi walafa jiraate ooyis yoo lafa hin jirre immoo daabboo bitiiti na waan ilaa kun wallaahi jaalala dabala muktaa innati garuu ka'ee ooyis ka'ee tolchi ka'ee qopheessi mataana cabsana dhukkuba bakka asiinsi dhukkuba hojicha naqu anis yoo godhatte hojii deemte yoo. Ofii kiyyaa hojjedheemu. Sila jaartii maal jaartee jechuun jechuudha. Kan waa namaa hojjettee fa'aa gartee akkasumatti nyaata hojjettee bamanaa ishee kan wallaahi waan jechuun madaamiin kee jechuudha. Isa isheen sa'aatii bariitii kaastee amma galgalaatti kifilii keessa taa'oltu namichi ennaa dhufe yoo ijoollee waa kifilii ishee keessatti dhangalaafte ishee biraa xaraka. Yoo ishee waa nyaattee achi keessa waa minatti. Abiibti araba maaliin godha? Yoo mucaan bu'aa ilaatte isa maaliin godha araban? biyya labaadha deetta'ee Isa kana araba maaliin godha? Ani akka abashaatti jiraachuu barbaade malee akka arabaatti. Habiibi abashaan sanaxalee dhume. Akka abashaatti malee akka arabaatti. Mee warra soddaa laali Oromoo mallee laali namni jaartii isaa waa gargaara kan marqaa tolchee kennuuf. Sanaan barbaadu haa. Warra durii kee haftee ati. Sana dhiira tokko maalidha jaartii kiyya akka kana godhee akkasana godhee jiraachisa. Jaartii kee yoo gargaarte jaalala sii dabala bultii kee keessatti jaalala hin barbaadatu yoo jaalalli jiraate malee yoo kabajii jiraate malee gammachuun argattu bultii keessatti. Saniif immoo ati gizee tokko jaartii kee gargaaruu qabda. Ilaa galatoomii amma wanni itti gootu gizee tokko qorannaa falatta beeka. Nama sana baay'een si galateeffadha. Maaliin jira garaa kootti akka na dadhabsiisuun fedhu akka hin cinqamuun fedhu jedhan. Ammas amma naafate wal gorsaa dhala. Yoo ati kaatee gizee tokko ji'a keessaa tokko lama ta'u yoo an ka'uu dadhabe hojjettee fi deemisoo kan fuula kee kan nyaadhu jette wallaahi ilaa amma ilaa kabajaaf jaalala guddoo tokkotu natti dabala jette. Bara rakkoo tokko jira. Hadha naan qoraan sii fudhatee si gammachiisa ati immoo borii ibidda qabsiisee jetta. Borii naan ibidda qabsiisee si mijeessee mis wasitti godhate inni ibidda qabsiisee tolchetta. Inni tolche moo bilcheessee fidetta kana dadhabee akkoo. Wallaahi hin jedhu. Hin jedhu. Kan kabajaan si qabata akkanaa tolchi. Qoraan naaf latte isheen jedhamu situ dhufee dhimma kee naaf latta kun immoo bultii keetii jaalala dabala. Ammayyuu barate isa kana rabaatiin innati jedhaa jirtu sun bara. Jechuun gaa'u amma dhiirri ani akka abashaatti malee akka rabaatti buluun barbaadu. Habiibi abashaan sana xalee dhume nama meeqa jira kan dolchee jaartii isaa kennu marqaa mataasaa. Ma ustaazotaan argitu ati yoo. Marqaa ni kennan ustaazonni. Ustaazonni jaartii isaanii waa gargaaru. Yoo marqii ustaazni marqa marqee jaartii dafte. Gadi baatee hojiin hojjettu mana kee teessi akka giiftii.